Mallattoowwan torban kun yoo isin irratti mul'atan dhibee kaansarii ta'uu waan danda'uuf hatattamaan qorannoo gochuutii qabdu. Waa'een kaansarii gaafa dhagahamu dafee sammuutti kan nama dhufu dhibee balaafamaa ta'uusaati. Garuu qorannoowwan akka agarsiisanitti bara 1970 booda carraan dhibee kaansarii irraa bayyaannachuu yookaan fayyuu dabalaa dhufeera. Sababiin ammoo dursanii qorannoo taasisuu akka ta'e ibsu qorattoonni. Dhibeen kaansarii sadarkaa hamaarra osoo hin gahiin dhukkubsattoonni dafanii yoo qorannoo taasisan dhibeen kaansarii hedduun wal'aanamuu ni danda'a. Haa ta'u garuu mallattoolee dhibichaa tokko tokko dursanii qoratamuu dhiisuurraan kan ka'e namoonni balaaf saaxilamu. Keessumaa mallattooleen yeroo dheeraaf turanii fi namarraa hin adeemne mallattoolee dhibee kaansarii ta'uu ni danda'u. Dhaabbanni Ameerikaan Kaanser Sosaayitii jedhamu akka ibsetti mallattoolee torban armaan gadii yeroo hedduu kan namoonni ofirratti hin barre akka ta'anii fi xiyyeeffannoo itti kennuun barbaachisaadha. Inni jalqabaa ulfaatinni qaamaa hir'achuudha. Namoonni dhibee kaansarii dhukkubsatan sadarkaa ta'e irra gaafa gahan ulfaatina isaanii ni hir'isu. Keessumaa qorannoo dhibee kaansarii hin taasisne taanaan sababa ulfaatina hir'isaniif hin beekani. Ulfaatina kiloogiraama 5 fi isaa ol yoo mul'ate mallattoo dhibee kaansarii ta'uu akka danda'utu ibsama. Kun ammoo yeroo hedduu kaansarii garaachaa yookaan immoo kan sombaafaa ta'uus danda'a. Inni lammaffaan immoo gubaa qaamaa yookaan qaama gubaadha. Mallattoolee dhibee kaansarii keessaa tokko qaama gubaadha. Keessumaa dhibichi bakka eegalee gara kutaalee qaama biraatti erga babal'atee booda qaama gubaan mallattoolee mul'atan keessaa tokkodha. Namni dhibee kaansariin qabame kamiyyuu sadarkaa ta'etti qaama gubaadhaaf saaxilamuun waan hin oolledha. Addumatti ammoo dhibeen kaansarii yookaan wal'aansi dhibichaa dandeettii dhibee ittisuu yookaan immiyuun siistemii miidhuu gaafa eegalu jechuudha. Gama biraan ammoo qaama gubaan mallattoo kaansarii kan jalqabaas ta'uu danda'a. Mallattoo inni sadaffaan dadhabbii yeroo dheeraati. Dadhabbiin yeroo dheeraaf namarra turu mallattoo kaansarii ta'uu akka danda'u kaasu ogeeyyiin. Kaansariiwwan akka kaansarii dhiigaa irratti mallattoon dadhabbii yeroo dheeraa gara jalqabaatti mul'achuu danda'a. Kaansariin garaachaa fa'aa ammoo dhiigi akka hir'atu taasisa waan ta'eef kunis dadhabbiin yeroo dheeraa akka mudatu gochuu akka danda'u jedhama. Inni arfaffaan jijjiirama gogaa qaama irratti mul'atudha. Kaansarii gogaa dabalatee gosoonni kaansarii biroos gogaa qaama namaa irratti jijjiiramni akka mul'atu gochuu danda'u. Jijjiiramawwan gogaa irratti mul'achuu malan gogaan gurraacha'uu, gogaa fi ijji bifa keelloo qabaachuu, gogaan diimachuu fi hooksisuu, rifeensi baay'ee guddachuu fa'aadha. Inni shanaffaan immoo bobbaa yookaan hojii afuuffee fincaanii irratti jijjiirama mul'atudha. Bobbaa yookaan hojii afuuffee fincaanii irratti jijjiiramni mul'atu mallattoo kaansarii ta'uutii mala. Keessumaa yeroo dheeraa keessa gogii garaa kaasaa yookaan boca bobbaa irratti jijjiiramni mul'atu mallattoolee kaansarii namoonni iddoo itti hin kennine ta'uu malu. Addumatti ammoo mallattoo kaansarii mar'umaanii ta'uu akka danda'u kaasu ogeeyyoonni isaanii. Gama biraan ammoo dhukkubbiin yeroo fincaan namatti dhagahamu dhiigi fincaan keessatti mul'atu yookaan ammoo hojii afuuffee fincaanii irratti jijjiiramni yoo jiraate kaansarii afuuffee fincaanii yookaan kaansarii qaama saala dhiiraa ta'uu danda'a. Jijjiiramawwan afuuffee fincaanii irratti mul'atan ammaa fincaa'uu yookaan fincaan xiqqaachuu ta'uus danda'a. Mallattoo inni ja'affaan madaa hin fayyinedha.
madaawwan qaama namaa irratti bahuun guddatan dhukkubbii qaban yookaan dhiigaan mallattoo kaanserii akka ta'e namoonni hedduu beekuu danda'u. Garuu madaawwan osoo hin fayyin yeroo dheeraa turanis mallattoo dhibee kaanserii ta'uu waan danda'aniif xiyyeeffannoo itti kennuun barbaachisaa akka ta'es himu ogeeyyonni. Afaan keessatti madaan namatti bahee yeroo dheeraaf osoo hin fayyin kan turu yoo ta'e kaanserii afaan keessaa ta'us mala. Afaan keessa madaan yookaan rakkoon fayyaa osoo hin fooyya'in yeroo dheeraaf turu yoo isin mudate ogeessa fayyaa yookaan ogeessa ilkaanii bira deemuu qabdu jedhu ogeeyyonni. Gama biraatiin qaama saala dhiiraas ta'ee kan dubaraa irratti wanti akka madaa yoo jiraate mallattoo jalqabbii kaanseris ta'uutii mala. Mallattoo inni torbaffaan bobbaa keessatti dhiigni yoo mul'atee fi dhiigni bifa gurraacha'uu yoo qabaate mallattoo dhibee kaanserii marrummaan guddaa yookaan immoo marrimmaan xiqqaa ta'uutii danda'a. Kaanseriin gadameessaas qaama saala dubartii akka dhiigu gochuus danda'a. Fincaa'aan keessatti dhiigi yoo mul'ate mallattoo kaanserii afuuffee fincaanii yookaan kaanserii kalee ta'uus danda'a. Gama biraan ammoo fiixeen harmaa yoo dhiige kaanserii harmaas ta'uu danda'a. Kanaaf mallattoolee kanneen yoo ofirratti agartan kaanserii ta'uu waan maluuf hatattamaan gara mana yaalaa deemuun qorannoo barbaachisaa gochuutii qabdu. Egaan dhaamsa xumuraa irratti hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa dhibeen kun yeroo kana dargaggoota baay'ee nurkaa saamaa nurkaa fudhachaa waan jiruuf dhibee kana irratti dammaqnee Waaqayyoon haa kadhannu akkasumas immoo waan nu barbaachisu eegumsa barbaachisu akka goonu isiniif dhaamna. Dhibeen kaanserii sadarkaa hamaarra osoo hin gahin yoo yaalame irraa fayyuus ni danda'ama. Garuu erga sadarkaa hamaarra ga'ee booda carraan fayyuu xiqqaadha waan ta'eef hubannoo hawaasa keenyaa cimsuun dhukkuba kana ittisuun dirqama hunda keenyaati jechuutu nu kakaase. Egaa kan viidiyoo kana qopheessineef hordoftoota keenya. Egaa viidiyoon kun namoota iddoo garaagaraa jiran bira akka ga'uuf namoonni waa dubbisuu hin jaallanne illee sagalee kana dhaggeeffatanii eegumsa barbaachisaa fi waan barbaachisaa akka godhaniif akka kanatti viidiyoo kana isiniif hojjenne namoota bira akka ga'uuf viidiyoo kana yuutuubii kanas sabskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.